gaangee waggaa keessatti ilmoo meeqa dhalti? Waaqayyoo koo tokko. Sadi. Gaangeen waggaatti tokko dhalti. Sadi. Tokko. Lama. Sadi. Gaangeen dhaltee hin beektu. Pireezidaantiin Itoophiyaa maqaan isaanii eenyu? Abiy Ahmed. Abiy. Pireezidaantiin Itoophiyaa maqaan isaanii eenyu? Abiy Ahmed. Pireezidaantiin Itoophiyaa. Jaalmarruu. Maal jette? Jaalmarruu. Pireezidaantiin Itoophiyaa maqaan isaanii eenyu? Abarraa Guuttataa. Eenyu Abarraa Guuttataa? Abbaa Goodaa. Abbaa kee? Abbaa Goodaa. Yoo nyaate kan jiraatu yoo dhuge immoo kan du'u maalidha? Yesuus ilma Waaqaa. Maal inni gaafachiima Yesuus? Araan waan akkanaa dhageetu hin beeku. Yoo nyaate kan jiraatu yoo dhuge immoo kan du'u maalidha? Leenca. Baay'eedhaa kun. Arba. Maal jettee? Arba. Ayyaan qabdu? Yoo nyaate kan jiraatu yoo dhuge immoo kan du'u maalidha? Hundaanqoo. Daangaa Itoophiyaa fi Jibuutii gidduu irratti xiyyaarri yoo kufee caccabee warri hafan eessatti awwaalamu? Gidduu isaaniitti. Daangaa Itoophiyaa fi Jibuutii irratti xiyyaarri kufee yoo caccabee warri hafan eessatti awwaalamu? Achi giddu. Xiyyaaruma sana keessatti. Paawuloosii. Jibuutii. Itoophiyaa. Lafatti. Biyya isaaniitti galu kan. Waayee roonda dhufu garuu kan hin geenye maalidha? Ayyaana waggaa. Ayyaana. Hin baranne jechuudha. Ayyaana waggaa. Maaloo tana maaloo. Maaloo tana maaloo.